seenaanaaf taa'eera. Akka seeraa fi sirna mana kiristaanaa keenyaatti tibbi kun tibba soomaati. Soomni kunis sooma filsataa yookiin immoo sooma filchataa jedhamuun beekama. Soomawwan torban manni kiristaanaa keenya qannoonaa isheen tumtee kiristaanonni akka sooman ajaje keessaayis isa tokkodha. Kan soomamus hagayya tokko haga 15tti yeroo ta'u hagayya 16 immoo guyyaa hiika sooma kanaati. Filsataa jechuun jecha giizii filsat jedhurraa kan dhufe yeroo ta'u hiikni isaas bakka tokko bakka biraatti fudhatamuu yookiin gara iddoo biraatti darbuu jechuudha. Haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam kan boqotte amajjii 21dha. Duuka buutonni gooftaas foon ishee awwaaluudhaaf gara Geetsemaanii wayita geessanitti warri Yihuudotaa itti naafanii isaan bittimsanii. Wayituma kana ergamoonni Waaqayyoo foon haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam gara samiitti ol baasuudhaan balbala gannataa kaa'anii. Kunis kan ta'eef gannata lubbuun malee fooniin seenuun waan hin danda'amneefidha. Ji'a 8 boodas duuka bu'oonni gooftaa foon haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam akkamiin hin awwaaliin hafna jechuudhaan xiiqanii Waaqayyoon kadhatanii. Waaqayyos kadhannaa isaanii fudhachuudhaan foon haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam balbala gannataa jiru laatee fi isaanis kadhannaa fi kabajaan awwaalaniiru. Maarree daawwattoota keenya soomni kun bakka tokko bakka biraatti fudhatamuu foon haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraa ka'uudhaan filsataa Maariyaamii yookiin filchataa Maariyaamii jedhamuun moggaafamee jira. Maariyaam Maariyaamiin jedha ifti koo aliseen waammadha. Daawwattoota keenya nutis kiristaanonni sooma kana akkamiin dabarsaa akka jiran ilaaluudhaaf bulchiinsa magaalaa Shaggar keessatti kan argamtu gadaamii haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam Buraayyuutti argamnee jirra. Kiristaanonni yaada nuu qoodan qabu hordofnee walitti deebina. Soomni filsataa kun sooma torbatu jira akka bataskaana keenyatti torban kana keessaa isa tokkodha. Inni kun immoo yeroo baay'ee kan wal qabatu ganna keessa yeroo boqonnaati waan ta'eef barumsa illee finnee sooma kana baay'ee eegna. Kanaaf namoonni baay'ee sin eegu sooma kana keessa immoo durumaa jalqabee ijoollummaadhaa jalqabee kan soomaa turredha. Namoonni baay'eenis immoo bataskaana waggaa ba'an daabboo fa'aa waan nyaatamu kan akka mulluu fa'aa dhiyeessanii sooma kana hundumtuu kennaa adda addaa waan argataniif sooma kennaa guddaa namaaf kennu waan ta'eef hundumti keenya jaalalaan kan eegnudha soomicha. Yaadannoo soomii filsataa duukaa qabdu nutti. Yaadannoo sooma filsataa kana yeroo ijoollummaa keenya keessumaa keessatti yeroo baadiyyaa turre abbootiin keenya yeroo ilaalaa turretti gaafa soomni kun jalqabamu dursanii soofaarra yookaan firaashiirra sireerraa lafa bu'anii soomu turan. Yeroo kanatti nuti ilaalaa turre bakkeetti kusaa yaamne dhufnee kusaayee kana jala buufatanii firaashiirra buufatanii abbootiin keenya yeroo mana soomaa turan ni beekna. Nus kanuma keessa ilaalaa turre itti guddanne jechuudha. Karaa yeroo kana keessatti ijoolleen daa'imnis jechuudha. Keessumaa keessatti akka mana amantaa keenyaattis haa ta'u waggaa 7 kaasanii ni soomu. Waggaa 7 kaasanii ijoolleen sooman kun batalee nama amantaa isaa fakkaatu hundinuu hin hafu baay'inaan achitti hin hafanii kana keessatti ilaalaa turre mana amantaa yookaan immoo gara mana waldaa qulqullummaa yeroo deemanitti immoo amantoonni hundinuu baadiyaanis magaalaanis ol faana jira waan ta'eetiif wanta qabanis taanaan fakkeenyaatiif yeroo sooman kanatti kan nyaata bullaa nyaatan jiru kan nyaata bullaa nyaanne jiru nyaata bullaa nyaanne jechuun waan akka boqqolloo qoccoonfaa jira biyyatti kana fa'aa fidanii namoota kana nyaataniif kana kennu turanii kunis ilaalaa turre mana qulqullummaa kana birattis namoonni kan amma bultiin kun raawwatuttis kan manatti hin galle jiru. Achuma ta'anii akka subaayisa jennummaa kanatti achi ta'anii kan sooman jiru turan. Amma inni guyyaa raawwatutti kan akkas turan jiru yaada kana keessa nus ilaalaa turre har'asuma kun ittiin adda nageenya irra gahaa jechuudha. Mana qulqullummaa keessatti jiraachuu kanan jalqabe godina Wallaggaa Lixaa magaalaa warra jirru bataskaana Madaaniyaalamii Dabra Gannat Madaaniyaalamii jedhamu keessattidha. Bataskaana sana keessatti durii yeroo xinnummaa keenya yeroo soomii filchatee kana bultii 14 hundumaa mana qulqullummaa bullaa achitti barumsa barachaa bullaa ijoolleen hundumtuu ol sassaabanii achi keessatti yaadannoo ciccimaa faaruudhaan barumsaan wangeelallee shaakaluudhaan
akkaataa kanatti kan achi keessatti guddanne achumaan dabalee hojiidhaan immoo gara magaalaa Qilxukaarraa kan jedhamu aanaa Wallagga Lixaa keessa kan ta'e Wallagga Lixaa keessaa magaalaa Qilxukaarraa Dabra Tsaayii Qiddist Maariyaam mana qulqullummaa jedhamtu keessatti yaadannoo guddaatu jira. Innis maal yoo jettanii akkuma isin jalqaba kaastanii turtan magaalota jiran irratti hundumtuu yeroo ammaa kana namoonni waa'ee amantii hin beeknellee filchataan kun bultii 14 sababa ta'eedhaaf bultii 14 kun xinnoodha sababa ta'eef namni hin tsoomnellee hin jiru. Dargaggoonni waa'ee amantiin illee itti hin dhaga'amne yeroo baay'ee waa'ee amantii illee hin beekne dargaggoonni suusii adda addaa qaban illee yeroo bultii 14 kana of qusatanii mana qulqullummaa keessatti seera qulqulleessaa geggeessanii ergasii booda afaan illee shaarratanii gara isaaniitti galu. Kan hin irraanfanne keessaa tokko magaalaa Qilxukaarraa keessatti yeroo ammaa kana yeroo akka kana qiddaaseen afaanii hundumaatiin yeroo qaddafamu namni tokkollee utuu afaan hin shaarratin hin galu. Akka yaadannootti muulluu boqqolloodhaa yeroo ammaa kana dabareedhaanii namoonni 30 olitti ijaaramanii guyyaatti guyyaa 16 guutuusaa muulluu boqqolloo kana erga affeelanii booda namni hundumtuu muulluu boqqolloo kana qammasee illee maqee isaatti gala. Kun yaadannoo guddaadha jedhee yaada. Tibba sooma filchataa kana tajaajilli mana kiristaanaa keenyatti kennamu bal'aadha. Abbaa Tsaggaa Sillaasee tajaajila gadaama haadha keenya qulqulleettii Dubaroo Maariyaam Buraayyuu kanaati. Tajaajilli mana amantaa kanatti yookiin immoo gadaamii kanatti kennamaa jiru maal akka ta'e nutti himu. ለሰዓት ድረስ ሰዓታት ይቆማል። ከ10 ጀምሮ ደግሞ እስከ 2 ሰዓት ድረስ ስርዓተ ነግ በመርጌቶቹ ይደርሳል። እዛ በመቀጠል ደግሞ 4 ሰዓት ሲሆን ደግሞ ከአዲስ መልኩ ተደውሎ የእመቤታችን የቅድስት ድንግል ማርያም ቅዳሴዋ ይተረጎማል። Halkan sa'aatii 9 hanga ganama sa'aatii 12tti kadhannaan sa'aataatti yookiin kadhannaan yeroowwan ni raawwata. Ganama sa'aatii 12 hanga sa'aatii 4tti ammas kadhannaan margitotaan ni adeemsifama. Sa'aatii 4tti bilbilli mana kiristaanaa rukutamuun gadati Maariyaamii fi sirni qulqulleessaa Maariyaamii hiikamee kiristaanotaaf ni dubbifama. Guyyaa sa'aatii 6 hanga sa'aatii 9tti sirni qulqulleessaa ni adeemsifama. Galgala immoo yaa'ii fi sirni kadhannaa ni raawwata. Jaalalaaf tokkummaan kiristaanota gidduutti mul'atu maal fakkaata? Soomiin kun guddaamatti dhugaa dubbachi yoo ta'e soomiin kun jaalala tokkummaa keessa isooruudha. Maaliif daa'ima xiqqoos lafatti agartuudha, abbootis lafatti agartuudha, xiqqaaf guddaan jenne kanatti agartuudha. Akkuma waliigalaatti yoo ta'e ilaalla. Mana Waaqayyoo dhaquunis inni guddaan jaalala tokkoffaan. Lammaffaan immoo maa'inni mana Waaqayyoo yeroo dhaqan immoo xiqqaanis guddaanis obboloonni yeroo waliin ta'an akkam gaariidha jedhee akka sagalee Waaqayyoo dubbatutti akkasuma mana Waaqayyoo kana keessatti argamuunis jaalala. Namoonnis immoo waan akkasii waan xinnoo waliin qabanii waliin gargaaramanii waliin kennanii waan xinnoo walii kennaniillee nyaatanii deemuun illee jaalala agarsiisan numtuu karaa kana jechuudha. Kunis akka mana Waaqayyoo tokko keessatti iddoo kadhannaa kana irratti jaalalli inni guddaan kana caale jiru inni yaada. Soomiin kun jaalalaaf tokkummaa kiristaanotaa cimsuu keessatti gahee akkamii qaba jette? Gahee guddaa qaba. Namni inni barataan lafa barumsaatti ol bara, inni naggaadeen lafa naggaadaatti ol bara. Inni mana qulqullummaa keessaa kun immoo adda keessumaa isa bultii 14 dabalatee inni ji'a 2 tsoomiin adda addaa akka tsoomii Bataskana Ortodoksii keessatti seera ishee keessatti torbatu jira. Inni filchataa kun adda maaliif jennaan daa'immanii amma maanguddoonni yeroo baay'ee harmoonni yeroo baay'ee sharaa afatanii dukkaana godhataniiti mana qulqullummaa keessaa amma bultii 14tti turu. Kanaaf walitti dhufeenya cimaa qaba. Nama hin beeknellee hin argu. Inni kaleessa dheengaddaa Ortodoksiin fakkaannellee Ortodoksii ta'uusaa bultii ishee 14 kana keessatti argamete namni irratti jabaatee habaluyyuu akkasii kan jedhu ol jabeessa waan ta'eef ga'ee guddaa qaba tsoominni bultii 14 kun jechuun barbaada. Tsoomni kun tsooma jaalalaati. Jaalala keessa darbees immoo namoonni baay'een hiriyoonni illee waliin ta'anii iddoo tokkorraa gara iddoo biraatitti kan deemanidha. Yeroo sana keessatti immoo waliin tsoomutu jira, waliin buluutu jira, bassoollee qabatanii iddoo tokkorraa gara iddoo biraatitti deemutu jira. Maatiin illee ijoollee baay'ee erga tokko ergu kana waan ta'eef tsooma tokkummaa, tsooma jaalalaa maatiin kan wal gargaaru, kan itti jaalala uumu, kan tokkummaa itti uumu waan ta'eef namoonni baay'een tsooma kana keessa
jaalala isaanii kan itti ibsanii durboo keenya haadha maaramii kan itti argatanii fi namni kadhatee kan itti argatu waan ta'eef tsoomni kun tsooma jaalalaa, tsooma tokkummaa, tsooma hunda keenya iyyuu tokko godhu. Gugee koo garraamii koo Maariyaamaas qabeenya koo naan furamee manoo ati qoricha deenyaan ulfatu taalee nagaa kee dhageenyaan naan furamee manoo ati qoricha deenyaan ulfatu taalee nagaa kee dhageenyaan. Maariyaamiin jedha. Giftii koo ani si waammadha rakkoon koo martinuu darbeera hundumtuu seenaa naaf taa'eera. Maariyaamiin jedha giftii koo ani si waammadha rakkoon koo martinuu taa'eera hundumtuu seenaa naaf taa'eera. Daawwattoota keenya moggaasa sooma filchataa yookiin filsataa jedhu irratti hubannoo gahaa argattaniittu jedheen abdadha. Sooma kana yeroo jalqabaaf kan sooman duuka bu'oota gooftaa 12ni. Isaan sababa maaliif guyyaa 15 akka soomanii fi gaaffilee biroo irratti qophii qindeeffannu immoo guyyaa gaafa hiika sooma kanaa kan isin biraan geenyu ta'a. Soomni kan nagaa, kan jaalalaa akkasumas kan gaaffii keessan hundaaf Waaqayyo bira deebii itti argattan isiniif haa ta'u. Kanarraaf jedhe xumureera. Nagaa Waaqayyoon tura. Dhaloonni martinuu maqaa kee yaa waaman siin darbaanii jiru dhiiga ilmaa keetiin jaalalli kee addaa maal jedhu ayyoo koo ifa manaaf laatte gooftaa kadhatte too arjumma kee maaraaf kennaan qabu aanee halkanii fi guyyaa naan faarfadhaa.